Yoo si fannise ijoolleen dhuftee irra jetti waan taateef kanaafuu fudhee galuu qaba. Ee miskiina wallaahi waan turtee facaasaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbaabi alkiraam, akkam nagaa fayyaa jirtanii? Wayyaatu inshallah. Akkuma beekamu inshallah dhiyeenya kana markaza gallee qaraatii eegaluun keenya ni yaadatama. Qaraatii inshallah akkuma eegallee jirra. Qaraatii eegallee jirra. Namni gartee barachuu feetan kottaa jechuu barbaanneeti inshallah. Akkasi qaraatii eegallee jirra. Hamma kun akkuma agartan kun inshallah markaza keessa jirra. Ammaan tana kalaas qareetiin kun gala deemuuf deema. Kun hundinuu kitaaba keessa jira, amma gariin nama waan biraa seenaa. Baay'ee wallah kitaaba keessa jira. Akkasii qareetiin galu jira. Inshallah ammaan ta'e rabbi jee amma gandilleen kun galuuf yaa'anii anis amma kun amma asirraa hin ka'e, asirraa hin gabbu'ee, amma kalaas deemu deema. Takkasiit inshallah rabbi jee. Takkasiit inshallah rabbi jee baqa deemuu fi qaraanee boqonnaa baanee galuu jirra. Silaama gorsaa kan asittiin fannisa, asittiin fannisa ture. Amma yoo isin fannise ijoolleen dhuftee irra jetti waan taateef kanaafuu fudhee galuu qaba. Takkasiitii warri gartee hoggaa araatan boorsaa keessan cuma darbitanii galtan dogongortanii jirtanii jechuun barbaada. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.